حديث نتآن حديث إب شنيف دقدمي أفرفأ. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟ قال: جهد المقل، وابدأ بمن تعول. أخرجه أحمد وأبو داود وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، رب سرها جالة، قال نجد قيل نجدا يا رسول الله، يا إرجما ربي، أي الصدقة صدقة كيسا تمت أفضل الرجال جدني صدقة نكن نكنا تمت الرجال جدني قافة؟ قال نجد: جهد المقل، يا لي نمني وان قمنهم نفيدك كتي كيسا يا لي باسود الرقاري. جهد المقل يجون tattaaffii hiyyeessi godhut irra gaari. Nama waan qabne tokko ka inni waan qabne ka ammoo ifirra dabarsee nama isaa gadiitii waa kennu santu irra gaarii sadaqaa jedhe. Wabda yeroo sadaqaa kennitu eegali biman ta'uulu, nama atin mana kan kee keessa jiruun eegal jedhe, fira kan keetiin eegal jedhe, eegasii ummatatti dabre. أخرجه أحمد وأبو داود توديس وصححه ابن خزيمة صحيحة جدا، وابن حبان اللي والحاكم اللي صحيحة جدا. Sadarkaan hadiisa kanaa sahiha. Hadiisa kanarraa wanti baranne tokkoffa, harki ol aanu ka waa kennu, harki gad aanu ka fudhatu, ka waa kennu santu rabbi biratti irra gaari. Nama waa kennu tahi malee nama waa fudhatu hin tahin. Lammaffaa, namni waa qabdan ka rabbii waa kenneef waa baasaa, nama harka ol aanu taha. San keessatti wal doggoma, hiyyeessa yaadadha, miskiinaa harka waa kennaa bira dhaabadhaa, harka ol aanu san taha. Sadaffaa, sadaqaan sunna'aa kun lubbuu tantee dura hajaasii fixxee fi nama ati guddiftu ka mana kan kee keessa jiru, ilma keetiif, niitii tanteetiif, warra kan kee kana hajaa isaanii fixxee eegasii alabbaafta. Dura isaaniin eegaluu qabda ammoo. Yoo isaan mana keessaa rakkoo qabaatan, haati mana kan keetii daara qabdi, hajaa qabdi, rakkoo qabdi, odoo siin rakkoo qabdu masjida waa sadaqataa ooltaati. Womaa sun gaarii miti beekeeti. Rasuulli Rabbi maal jedha alayhi salaatu wassalaam? Kafaa bilmar'i ithman an yudayya'a man yaquutu. Diliidhaaf si geetti jedhe, nama ati niitiif ilma kan kee miidhuun, isaan kana yakkuun, isaan kana waa kennuu dhabuun diliidhaaf si geetti odoo qabdu. Horii kan kee kati qabdu kana biraa isaan beela'uun, horii kan kee kati qabdu biraa isaan daaruun dilii biraas hin barbaachisu, sunuu si geetti jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akka dilitti haqnummaan sunuu si gaya jedhe. Ta biraas hin barbaachisu. Azaaba si geessuuf haqni sunuu si gaya jechuudha. Afraffaa, sadaqaan gaariin rabbiin namarraa qeebalu ta warri kan kee durarraa quufee, irraa daara bahee, irraa beela bahee, irraa dheebuu bahee, eegasii ala dabarsitee namaa kennite. Shanaffaa, tikfame rabbii guddaa si tiksa. Duroomse rabbii guddaa si duroomsa, nama waa kadhaturraa duroomi. Beeki, namni si argu hunduu nama waa qabu si haasehu. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Gabroonni rabbii kam jennaan, warra yoo namni isaan laale namni dureessa isaan sehu jedhe tikfama isaanirra. Isaan ammoo beela qabanii, rakkoo qabanii, garuu yoo laalte ati dureessa isaan seeta jedhe. Warra san warri gaggaariin. Jahaffa, akka gaarii uffatanii, waan haga qaban bareedduu uffatanii, bifa bareedduu mul'atanii, nama waa qabu tahanii mul'atuut irra gaarii. Waan rabbi nama murteesse irratti obsut irra gaarii. Ka'anii waa himataa oolu, miskiinummaa mul'isanii karaarra taa'urra bifa bareedduu mul'atuut irra gaarii. Nama odoo beela qabu waan beela hin qabne fakkeesse, odoo rakkoo qabu rakkoo ofii tana dhokse nama bira bifa bareedduu mul'ate, rabbii guddaan hin beeka, keessa isaatii isa guutaf, isa baasa, akka inni nama namatti hin hajamnellee isa godha. Sadaqaan irra gaarii ta namni ifiihuu waan guddoo hin qabne waan xiqqoo sanirraa waa sadaqate jedhe. Hadiisa biraa keessatti الصدقة ما كان عن ظهر غنى jedhe. خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى jedhe. Sadaqaa keessaa ta irra gaarii waan sirraa hafee ati sadaqatte jedhe. Lachuu waliin dhabdu. Hiyyeessa waan qaburraa sadaqatu jechuun waan qabu kana gargar qoodee, hajaa fi tana xiqqeessee, haga tokko hajaa fiitiin bahatee, waan hagarraa hafe sadaqate. Kuulleen qabeenya fi hin qabaa, hajaa fi fixatee haftoo fi sadaqatee, walumaa galti dubbiin. Hajaa fi tana gabaabsee jalaa waa hambisee sadaqate. Kun ammoo duraanuun qabaa, Waan qabeenya isarraa hafe kana tuulee bira hin teenne, sadaqatee hiyyeessaa kenne. Walumaa galtee jechuu dubbiin. Saddeettaffa, namni tikfamuu hin barbaadin, haraamarraa tikfama jedhee murteeffatin, namni durummaan mul'ifatin, Rabbi dureessan godhu, haraama sanillee irraa Rabbiin isan tiksu. Haraama kee laaqata. Hiyyummaa keessa taa'ee miidhamaa. Murtiisaa tana laalee Rabbiin guddaan ol fuudha. Kanaafuu niyyaan keenya haa tolu, xabi'aan keenya haa bareedu. Asitti hadiisa tokko jira ka guyyaa qiyaama'aa waggaa 500 warra horii qabu dureessa dirree qiyaamata hambisanii, odoo isaan jannatan seenin hiyyeessa dura dabarsanii waggaa 500 dura jannata seena. Eegasii warri dureessaa kun booda waggaa 500 booda aanee san booda jannata seena. Kana jechuun miidhama isaan gubbarra gahe addunyaa gubbarsan Rabbiin galata galcheef malee isaantu jannata keessa warra dureessaa kana caala jechuu miti. Seensa keessa dhugaa dura bu'anii garuu eega seenanii namuu hojii fiitiin argama. Dureessi sadaqaa kennatee waan gaarii ijaaree waan gaarii hojjete hiyyeessa sana harka hedduu irraa ol dabruun mala. Lammataa, asirratti wanni biraa dhaamannu, namni liqiin hambaa irra jiru, deyniin gubbaa jirtu, womaan sadaqatinii deynii hambaa ofirraa baasi. Odoo deyniin namaa gamanaan sirra jirtu sadaqaa hin baasin, deynii namaa tana dura ofirraa baas. حديث اتآن حديث 525. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدقوا. فقال رجل: يا رسول الله، عندي دينار. قال: تصدق به على نفسك. قال: عندي آخر. قال: تصدق به على ولدك. قال: عندي آخر. قال: تصدق به على خادمك. قال: عندي آخر. قال: أنت أبصر به. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم. عن أبي هريرة odeeffame رضي الله عنه، Rabbi isarraa haa jaalatu، قال ni jedhe: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbi nagaaf rahmani Rabbi isaan irra jiraatu maal jedhan? تصدقوا، sadaqaa baafadhaa, sadaqadhaa jedhan ummataan. Yoos فقال jedhe رجل، nama tokkottu ka'ee dubbate: يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbii، عندي دينار، diinaara tokko qaba, maal godha jedheen. قال: تصدق به على نفسك، lubbuu tanteetirra sadaqadhu jedheen. Lubbuun tanteetuu diinaaruma tokko yoo taate, doolara tokkichatu itti ajamtaa, lubbuu tanteetitti baasi jedheen. قال: عندي آخر، tokko ka biralleen qaba, akkam godhe? قال: تصدق به على ولدك، ilma kan keetii kenni jedheen. قال: عندي آخر، ka biraa qabaa hoo jennaan، قال: تصدق به على خادمك، khaadima kan keetii kenni jedheen, tajaajilaan kee manan kee keessa hojjetu kenni jedheen. قال: عندي آخر، ka biraa qabaa hoo jennaan، قال: أنت أبصر به، ka achirraa hafe kaan sittu bakka keettu beekaa, bakka maltuun laali, atummaan kaayi jedheen. رواه أبو داود odeesse، والنسائي odeesse، وصححه ابن حبان والحاكم. Rasuulli sadaqaa baafadhaa jennaan namtichi kun bahee: yaa rasuula Rabbii, diinaara tokko qabaa, doolaara tokko qabaa, maal godhe jennaan, ifumaa fudhadhu jedheen, sana atuu itti ajamtaa. Ka biraa tokko sin qabaa hoo jennaan, ilma kan keetii kenne jedheen. Ka sadaffaa sin qabaa, akkam godhe jennaan, hojjetaa kan keetii kenne jedheen. Ka afuraffaan qabaa, akkam taane jennaan, bakkuma siin maltu laalii geessi jedheen. رواه أبو داود odeesse والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم، صحيح جدا. Sadarkaan hadiisa kanaa حسن. Hadiisa kanarraa wanti nu barannu sadaqaa sunna'aa baafatuu waan gaarii jechuu. Sadaqaa sunna'aa kana rasuulli Rabbii nu ajajee baafadhaa nuun jedhe. Ajaja isaa kana maaliif waajibarraa sunnatti jirjiirra? Eega inni nu ajaje waajiban tahuuree, wanni inni nu ajaje tun maa sunnaa jennaan? Hadiisa tokko ka rasuulli Rabbii jedhe jira عليه الصلاة والسلام: إذا أديت زكاة مالك فقد قضيت ما عليك. Zakaa horii yoo baafte, sadaqarraa wanni dirqamaa kasirra jiraa ka biraan hafnee fixxe ofirraa jedhe. Waan biraa ta inni nu ajaje hundayyuu sunnaa jechuun deebifna duuba. Waan inni sadaqaa kennadhaa, baasaa, maali nuun jedhe, ajaja kana hunda sunna deebifna. Maal tokkicha fardi'ii ka zaka'aa san malee wanni dirqamaan jirtu jechuu dubbiin. Wanni dirqamaa ta horii kan keetirraa ati baaftuun sirra jira zakaa qofa. Wanni zakarraa hafe hunduu dirqamaa miti, sunna. Lammaffa, dura namni waan waajibaa, zakaa waajibaa ifirraa baasa. Eegasii waan inni isaa hafe laalee sadaqaa baafatuuf dura lubbuu isaa hajaa isiin qabdu baasa. Yoo daara qabaatte daara bahe, yoo beela qabaatte beela bahe, yoo dheebuu qabaatte dheebuu bahe, lubbuu ifii kana dura tajaajila. Yoo waa irraa hafan ilma fiitii kenna. Ijoollee isaa dhiiraa dubra sanii kenna. Daara baase, beela baase, hajaa isaanii fixeefi. Waan hajaa isaanirraa hafeen hojjetaa kan kee kaa suuqii kan kee sii gurguru, ka mana kan kee kee dalagdu, warra kanaa waa kenna. Kanarraa yoo hafe fira kan kee ka rakkoo qabuu kennita. Sanirraa yoo hafe ollaa kan keetii kennita. Akkasumaan itti fufta jechuudha. Sadaffaa, wanti irraa fayyadannu hadiisa kanarraa, sadaqaa tana akkuma isii walirra jabduuti wal dura mursiifta. Lubbuu tantee ta rakkoo qabdu nama biratti hin dabartu. Mana kan kee keessa ka rakkoo hin jiru nama biratti hin dabartu. Eegasii ummata rakkoo qabu kaan wal bira qabdee, kamtu irra hajaa qaba, kamtu irra rakkoo qaba jettee akkasii wal dura dabarsita. Afraffaa, yeroo sadaqaa sunnaa tana kennattu bakka irra gaaritti qajeelchi. Bakka irra gaarirraa ilmii amantii Islaamaa tana barsiisuun karaa irra gaariiti. Karaa Rabbii kana nama yaamuu keessa baasuun waan irra gaariiti. Nama hedduu fayyada. Ummata rakkoon addaa isaan mudatte, akka oolaa, akka dheebuu, akka lola, rakkoon addaa isaan mudatte, warra san quba qabaatuun waa kennuufin. Fira kan kee ka miidhama keessa jiru haasirraa fagaatee fagoo qubatullee biyyumatti quba qabaatuun, ollaa kan kee kasin maxxanu ka rakkoo badduu keessa jiru asitti toohatuun, wal dura mursiisee waan kana hundaa akkasii walirra bu'aa qabduun wal dura aansa. Shanaffaa, hadiisa kanarraa wanti barannu, lubbuu tanteetiif ilma kan keetiif kaadima qofaa dubbatee, niitiin tanteetileen asuma jala oolti. Haadha abbaan kan keetileen asuma jala oolan, keessattuu yoo isaan ganni isaanii fuuldura deeme fa'a. Jahaffaa, wanti hadiisa kanarraa nu barannu, wanni lubbuu tanteetii ati kennitu sadaqaa jechuudha. Namni ifirratti waa sadaqatuu hin dandayaa irraa baranne, waan ajabaati. Ilma kan keetii wanni ati kennitu sadaqaa jechuudha. Hojjetaa kan keetii wanni ati kennitu sadaqaa jechuu irraa baranna. Nama waa sirraa eeggatu hundaahuu wanti ati kennitu sun sadaqaa sii taati. Rabbi biraa akka nama waa sadaqatee sii barreessanii ajirii irratti argatta jechuu. Garuu wanni ati lubbuu tanteetii kennitu, ka ati ilmaa kennitu, ka hojjetaa kennitu, niitii kennitu, warri kun, wanni kun sadaqaa sii ta'uudhaaf sadaqaa itti niyyatuu qabda ati. Yoo sadaqaa itti niyyachuu baatteen argattu, sadaqaa itti niyyatuu qabda. Maal Rabbiin guddaan si ajajee, warra kana tajaajili, warra kana miidhinii haqa isaanii eegsiin jedhee, jaalalaa fi gammachuu qofaan kennuu odoo hin ta'in, sadaqallee itti dabaltee niyyattee akka ajirii Rabbii guddichallee argattu, ka waajiba ilma namallee geeffattu tahuutu sirra jira. Haganaaf barumsa keenya kaardhaa asirratti dhaabna. Yaa Rabbi, khayrii addunyaa akhiraa waliin nuu qabi. Yaa Rabbi, gaarii addunyaa akhiraa waliin nuu qabi. Yaa Rabbi, hamtuu addunyaa akhiraa yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi, gaarii maraa si kadhanne, hamtuu mararraa sin maganfanne, addunyaa akhiraa hamtuu takka illee nu garsiisin. Addunyaa akhiraa gaarii maraa waliin nuu qabi. Yaa Rabbi, dilii teenarra nuu dabri. Badii teenarra nuu dabri. Dogoggora keenyarra nuu dabri. Dogoggora haadha abbaa keenyarra dabriif. Gaarii maraa waliin qabiif. Fayyaa guddoo kenniif. Nagaa guddaa kenniif. Quubsii qananiisi. Yaa Rabbi, kan keetiin tiksi. Yaa Rabbi, kan keetiin tiksi. Umrii isaanii dheeressi. Guyyaa isirraa godaana, yaa Rabbi, du'a isaanii bareechisi. Kaatimaa isaanii qajeelchi. Jannatu Firdoosi, yaa Rabbi, gammachiisi. Yaa Rabbi, Jannatu Firdoosiin gammachiisi. Yaa Rabbi, Firdoosiin gammachiisi. Firdoosi keessa, yaa Rabbi, waliin nu qabi. Yaa Rabbi, jiruu bareedduu nu jiraachisi. Yaa Rabbi, jiruu bareedduu nu jiraachisi. Yaa Rabbi, jiruu bareedduu nu jiraachisi. Yaa Rabbi, hamtuu maraa nurraa qabi. Yaa Rabbi, hamtuu maraa nurraa qabi. Yaa Rabbi, dhukkuba maraa nurraa qabi. Yaa Rabbi, rakkoo mara nurraa qabi. Yaa Rabbi, beela nurraa qabi. Yaa Rabbi, dheebuu nurraa qabi. Yaa Rabbi, cinqii nurraa qabi. Yaa Rabbi, balaa takka illee nu garsiisi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, hamtuu takka illee nu garsiisin. Yaa Rabbi, hamtuu takka illee nu garsiisin. Yaa Rabbi, guddina keetiin nu qajeelchi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, nu garsiisi, nu garsiisi. Yaa Rabbi, kararra nu kaa'i. Yaa Rabbi, nu barsiisi, nu barsiisi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, guddina keetiin diinaan kee nu barsiisi. Ilmi keetiin nu hojjechiisi. Yaa Rabbi, naaf dalagdan nu jedhi, nurraa qeebali. Yaa Rabbi, nurraa qeebali. Yaa Rabbi, nurraa qeebali. Aalama hunda biraan ga'i. Yaa Rabbi, aalama hunda biraan ga'i. Yaa Rabbi, aalama hunda biraan ga'i. Ta aalama hunda jirjiirtu yaa Rabbi godhi. Ta aalamni hunduu irraa fayyadamu yaa Rabbi godhi. Ta aalamni hunduu qajeeluu yaa Rabbi godhi. Ta aalama hunduu, yaa Rabbi, fayyaddu yaa Rabbi godhi. Ta fuulan kee dura ittiin salphan, ittiin rakkanne milkoofnuu yaa Rabbi nuu godhi. Ta fuulan kee dura milkoofnuu yaa Rabbi nuu godhi. Ta fuulan kee dura milkoofnuu yaa Rabbi nuu godhi. Jiruu bareedduu yaa Rabbi nu jiraachisi. Yaa Rabbi, fayyaa guddoo nuu kenni. Dhukkuba mararraa yaa Rabbi nu fayyisi. Yaa Rabbi, isbitaalarraa yaa Rabbi nu duroomsi. Yaa Rabbi, mana yaalarraa nu duroomsi. Yaa Rabbi, mana yaalaatiif nu walitti nu hidhin. Yaa Rabbi, mana yaalaatiif wal nu barsiisin. Yaa Rabbi, mana yaalatti nu galchin. Yaa Rabbi, irraa nu duroomsi. Yaa Rabbi, jahan nuu kennite nurraan dhiifatin. Yaa Rabbi, gaarii nuu kennite, lafa keenya guutuu nuu kennite nurraan fudhatin. Yaa Rabbi, waan nuu kennite nurraan fudhatin. Yaa Rabbi, waan nuu kennite nurraan fudhatin. Yaa Rabbi, humna nuu kennite nurraan fudhatin, nuu dabali. Yaa Rabbi, humna nuu kennite nurraan fudhatin, nuu dabali. Yaa Rabbi, jiruu bareedduu nu jiraachis. Rizqii ante yaa Rabbi nu fattah. Gara maraan huloo nuu ban. Huloo rizqii gara maraan yaa Rabbi nuu ban. Huloo rizqii halaala gara maraan nuu ban. Namatti nu najamsiisin. Harka nama jala nu qabachiisin. Harka gaxaanu nu godhin. Harka olaanu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, nama baafatu nu godhi. Nama sadaqatu nu godhi. Nama masjida ijaaru nu godhi. Nama kheyrii dalagu nu godhi. Nama hiyyeessa nyaachisu nu godhi. Yaa Rabbi, nuu kenni. Yaa Rabbi, akka kennu nu godhi. Nuu kenni yaa Rabbi, akka kennu nu godhi. Nuu kenni yaa Rabbi, akka waan gaarii hojjennu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, niitii ta'e niitii kheyrii nu godhi. Ilma keenya ilma kheyrii nu godhi. Ijoollee teenya yaa Rabbi nuu qajeelchi. Uleen teetii yaa Rabbi dhayi. Yaa Rabbi, imaanan qalbii isii guuti. Salaata yaa Rabbi amala isii guuti. Zikriin teetiin amala isaanii guuti. Qur'aana yaa Rabbi ija isaanii guuti. Masjidatti yaa Rabbi galchi. Hojii gaarii kenniif. Barumsa gaarii kenniif. Atummaan irratti tiksi. Waahila badaa irraa qabi. Waahila hamaa irraa qabi. Waahila hamaa irraa qabi. Hamaa wal hin garsiisin. Hamaa wal hin garsiisin. Karaa gaarii irra kaa'i. Tikan keetiin tiksi. Waan itti gammannu malee waan irraa rifannu ilma keenya irraa yaa Rabbi nu garsiisin. Yaa Rahmaan, nu garsiisin. Ilma keenya irraa waan nu irraa rifannu yaa Rabbi irraa nu garsiisin. Waan nu gammachiisaa malee waan nu rifachiisaa mana keenya irraa yaa Rabbi nu garsiisin. Waan nu rifachiisaa yaa Rabbi, waan nu rifachiisaa mana keenya irraa, ilma keenya irraa yaa Rabbi nu dhageechisin. Yaa Rabbi, nu garsiisin. Waan nu gammachiisaa malee yaa Rabbi. Gammachuu waliin nu dhaabi. Jiruu bareedduu nu jiraachisi. Umrii nu dheeressi. Xaa'aan keetirra umrii dheertuu yaa Rabbi nu kenni. Xaa'aan keetirra umrii dheertuu yaa Rabbi nu kenni. Rizqii baasi'aa yaa Rabbi nu kenni. Nagaa guddaa yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi, jaalatama guddoo nu kenni. Fudhatama guddaa nuu kenni. Uummanni martuu nu haa fudhatu, martuu nu haa jaalatu. Jaalalaa yaa Rabbi waliin nu jiraachisi. Yaa Rabbi, uummata wal jaalatu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, uummata wal jaalatu yaa Rabbi nu godhi. Uummata wal kabaju yaa Rabbi nu godhi. Uummata haqa walii eegu yaa Rabbi nu godhi. Uummata haqa walii eegu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, jiru bareedduu nu jiraachisi. Biyyi teenya biyya nagaa nu godhi. Uummata keenya uummata nagaa nu godhi. Yaa Rabbi, bilisummatti nu baas. Gabrummaa jalaa nu baas. Rakkoo jalaa nu baas. Cinqii jalaa nu baas. Hidhaa jalaa nu baas. Lola jalaa nu baas. Yaa Rabbi, ajjeefamuuf baqatuuf oolaa keessaa yaa Rabbi nu baas. Gammachuuf qananitti yaa Rabbi nu baas. Gammachuuf qananitti yaa Rabbi nu baas. Jiruu bareedduu nu jiraachisi. Guyyaa godaannu du'a bareedduu yaa Rabbi nu ajjeesi. Khaatimaa keenya nu tolchi. Du'a bareedduu, waan bareedduu ibaada irratti yaa Rabbi nu ajjeesi. Khaatimaa teenya nu tolchi. Qabree teenya caffee jannataa nu godhi. Cinqii azaaba kee jirtu, qabrii kee jirtu maraa jalaa nu baasi. Qananii nu godhi qabrii teen. Guyyaa qabrii keessaa gabbaanu illee ifa kan kee nu ibsi. Gammachuu yaa Rabbi dirree qiyaaman nu baasi. Rakkoo dirree qiyaamaa sun qabdu takka illee nu garsiisini, gaaddisa arshii keetii jala nu kaayadhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hojii teen hamtuu maraa irra nu dabri. Gaarii maraa nuu qeebali. Kitaaba keenya mirgaan nuu kenni. Yaa Rabbi, hisaaba tokko malee, cinqii takka malee, rakkoo takka malee siraaxa irra nu dabarsi. Hawdii rasuula Rabbi irraa nu obaasi alayhi salaatu wassalaam. Gammachuu yaa Rabbi jannatu firdoosi keessaa waliin nu qabi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.